bilchiginnaan ofii inaafteet inaaftuu namaan jettu. Inaafaan isaanii wanti guddaan isaan itti Jawaarii fi KFO walumaa galatti dhaabbilee siyaasaa hunda isii balleessuuf murattee gabbaa ta'eefi guyyaa Jawaar godinaalee Oromiyaa keessa deeme fakkeenyaaf viidiyoo inni godina Arsii Lixaa aanaa Dodolaa magaalaa Dodolaa keessatti haasa'ee sammee dhageeffadhaa akka itti aanu kanatti wanni isaan guggubee Jawaariin dhabamsiisuuf halkanii guyyaa dhagaamu ka garagalchaniif galaana ummataa ka isa faanaa garagalee kana waan arganiif kanuma Jawaarii fi hayyoonni Oromoo takkalleen yakkan dalayin yakkamtoonni bilchiginnaa fi kittillayyoota isaan jala deemtu qofa. Akamoan nu barbadanibi qabso kana ka tumuru barbadanibi im barbadda mon barbadda kadre kabine na kasi tabadu barbadu shirri milli ka baka ga barbadu shirri mallasa ka baka ga barbadu im barbadanibi yo ka im barbane ta de volta kero lagetu namni Kiristaana jibbu diina Oromoot namni Islaama jibbu diina Oromoot namni waaqeffataa jibbu diina Oromoot namni saba kamiyyuu jibbu diina Oromoot jibbaaf qabsoomne jaalalaaf qabsoomne miti biyya teenyaaf qabsoomne miti biyya namaaf qabsoomne biyya teenyarra qabsoomne miti abadan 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 nu fiixaan Yoosef Baati ilmaan Baqqalaa Dawwaano ilmaan Waaqaa guutuu fiixaan Taaddasaa Birruu hattuu fi gantuun amantii wal du'a hin buuftu miti Dodola na dhageettu lafa kana agartu qabeenya kana agartu wanni isaan irratti nu fixaniif wanni irratti wal dabranii nutti deemaniif wanni wal lolchiisaniif nu saamuudhaaf lafa kana irratti abbaa ta'uu barbaaddu hiyyummaa keessaa ba'uu barbaaddu hin barbaaddaniifi qaawwa ofitti hin baninaa qilleensa ofitti hin seensisinaa diinaaf qaawwa hin baninaa tokkummaa teessan hin laaffisinaa addaan hin harca'inaa waliin bubuusinaa waliin tuffatinaa waliin diiginaa tokkummaadhaan Oromiyaa fi Oromoo irratti abbaata.
नहीं चलना